gurbaatu jaraa tokko ture khayyaro hunda shareekan isaatti dhaaddatu akkana jee ani takka jiruu tiyya keessatti waanuma takkallee hojjadhee khasaaree hin beeku yeroo takkallee shareekan isaatti qoflanii yeroo takkallee akkamittin khasaarre ja'aniin gurbaan qabaataan kun akka qormaata isaaf dhiyeessan gaafate isaanis timira gurgurta ja'aniin biyya Iraaq keessatti biyya Iraaq keessatti ammoo timirri akka xirrachi biyyee keessa guutetti guutee jira tanaafuu timira gurgurtee bu'aa takkallee hin argattu ja'aniin gurbaanis ni qeebale timira bitee gama magaalaa guddittii biyya Iraaq imale yeroo sanitti mootichi biyya sanii biyyaa deemee akka gama biyya sanii deebi'aa jiru himame yeroo gama biyyaa deebi'aa jiranitti intalti mootichaa faaya isii haratti buufte san booda boo'oche akka malee mootichi kun ajaje akka faaya isii kana barbaadaniif ummata biyyaatiin akkana jee namni faaya isii arke badhaasa guddaana biraa qaba intalatiyyallee isan fuusisa je'een gurbaan tujjaaraa sun ogga gama biyya Baghdaad dhufu ummata akka maraatatti ori'u arke gama raaree fiigan faaya intala mootichaa barbaadaaf ummata kana gaafate maal taataniiti je'een seenaa isaanii tana itti himan isaan keessaa namni tokko akkana je'e nyaata fudhachuullee irraanfanne deebuullee hin dandeenyu ummanni kaawwaan manaa baaneef nu dura arkanii gurbaan tujjaaraa kun akkana je'een naatu timira isiniif gurgura akkasitti timira hunda irraa bitan maallaqa hedduu an booda kunoo ani qormaata isin naaf kennitan dabre je'een akkasitti mootichi dhagahe dubbii tana nama biyya Iraaq keessatti timira gurguree bu'aa hedduu irraa argate dubbii tana ajaa'ibsiifatee isa arguuf yaammate mootichi akkana je'een naaf himimee waa'ee keetirraa tujjaartichis yaa goofta ani eegan naggadee eegalerraa hanga arraa guyyaa tokkollee hin khasaarre je'een mootichis maaliif je'ee sababa gaafate akkana je'een ani ilma xiqqaa miskiina yatiiman ture ummaan tiyyas dhukkubsattuu turte xiqqeenya kiyyarraa isiin tajaajila hojjadheetiin waan naaf isiin nyaannu mana galcha anaa amata shanii irraa eegalee hoggaan amata diiddam gohu ummaan tiyya du'aafaan turte harka isii kara samii ol qabdee du'aayi naaf goote akka rabbiin na waffaqu asaaraa takkallee akka nan garsiifne diinii fi duniyaa tiyya keessattis inumaahu ammas akka mana mootiirraa na fuusisu akka biyyeellee gama dahabaan naaf jijjiiru je'een osuma hin fedhin biyyee harkaan haadhe osoo mootichaa wajjiin haasawa jiru mootichi itti seeqe haasawa isaa kanarra tujjaartichis osuma haasawu biyyee keessatti waan takka tuqe hoggaa ol baasee ilaalu faaya dahabaati kan intalti mootichaa darbite sani allaahu akbar kun hundinuu du'aayi haadha isaati tujjaartichi kun ammoo nama yeroo duraatiif timira gurguree irraa tirfaawe biyya Iraaq keessatti akkuma seenaattu akkasuma jaarsa intala mootichaatis tahe subhaanallah du'aayin haadhaa qeebalamtuudha du'aayin haadhaa kana daran hojjechuu dandeessi yaa rabbi haadhaa fi abbaa keenyatti tola ooluu nuuf kenne yoo du'anii jiraatanis isaaniif araarame daawwattoota keenya kabajamoo sheer godhaa waliin gaha chaanaala keenyas naa iftiiu yuutuub gubbarratti sabskiraayib nuuf godha peejii teenyas feesbuuk irratti laayik nuuf godha jazaakumullah.